Hoggantoota lamaan dhufanitti buufatalee fayyaa qabnu hundi misoomawwan bu'uuraa bishaanii fi ibsaa guuttatanii tajaajila guutuu akka kennaniif cimneet hojjennaa jedha ministeerri eegumsa fayyaa Dr. Amiin Aman. Konfaransiin fayyaa Oromiyaa Adaamaatti taa'amaa ture qaamolee seektarichaa keessatti gahee olaanaa ba'an beekamtii kennuun xumuramee jira. Darajjee Gadaa. Konfiraansii fayyaa Oromiyaa bara 2010 magaalaa Adaamaatti taa'amaa ture irratti hirmaattonni gareen dhimmoota fayyaa wal qabsan irratti mari'atanii jiru. Marii kanarratti gaaffiiwwanii fi yaadonni garaagaraa rakkoo hooggansa seektarichaa raayyaa fi ekisteenshinii fayyaa hirmaannan hawaasaa laafuu sirni to'annoo fi hordoffii isaan ijoodha. Hoogganaan biroo eegumsa fayyaa Oromiyaa Dr. Darajjee Dhugumaa dhaabbileen fayyaa uummata wal'aanuun alaa ajandaa biroof ooluu hin qaban jedhan. Dhaabbileen fayyaa diree siyaasaa ta'uu hin qaban. Namni ilaalcha mataasaa kamiyyuu qabaachuu danda'a. Garuu dhaabbata fayyaa keessa gaafa galu diriirtoo keenya lafa keenya uummata keenya tajaajiluu kanacha keessa galu. Anis bakka kana kaa'ee hojiin hooggansaa biraa akkuma jirutti isin gaggeessuu haala isin mijeessuun as ta'e. Kanarraa kanaaf konsamshinii biraa fayyadamuu hin danda'u seektara fayyaa kana baay'isee. Hirmaannaa uummanni inshuraansii fayyaa keessatti qabus cimsuun xiyyeeffannoon bara kana kan hojjetamu ta'a jedhan. Hirmaannaa uummata keessa inni guddaan inshuraansii uummata baay'isee waa'ee namoota miti kun waa'ee uummata bal'aati waa'ee uummata Oromoo ganamaa galgala waa'ee kan faarsinu kana jechuudha. Hooduu kun akka faladhuuti kana kanammoo si gargaara jennee bira dhaabbannee kan uummata kana hin tajaajille waa'ee uummata Oromoo afaan maaliin dubbanne qoonya. Annan quuqama kan jennu quuqama keenya maaliin ibsuu dandeenya tajaajila inshuraansii kana sirriitti hojii oolchinii uummata kanaaf akka inni rakkataan akka fayyadamu kan hin taasisnu ta'e. Harka qallees hiyyeessi tajaajila fayyaa kana akka argatu haala kan mijeessinu takka ogeessa fayyaa eessa quuqamni keenya uummata kana warri hojjetan galatooma warri kaanis immoo cimaatu hojjedhaa filis. Meeshaalee wal'aansaa fi qorichaa fi sirni to'annoo fordoo fi cimaan ni taasifama. Marii kanatti kan argaman ministeerri eegumsa fayyaa Dr. Amiin Aman gama isaaniitiin dandeettii ogeeyyii fayyaa biyyattii gahuumsuudhaaf ni hojjetama. Dhaabbilee fayyaa keenya hunda keessatti yoo danda'amame sababii bishaanii fi ibsaatiin wal'aansi dhabame hawaasni miidhamuu hin qabu furmaata kaa'uuf cimnee hojjennas jedhan. Buufataalee fayyaa keessatti ciminaan akkan hojjenne rakkoo kan ta'an misoomawwan bu'uuraa kanneen akka bishaan ibsaa fi meeshaaleen wal'aansaa gahaan dhabamuudha. Hanga bara 2012 buufataaleen fayyaa biyyattii ibsaa fi bishaan akka argataniif waadaa galleerra. Kana ministeera muummee fi pirezidentoota naannolee wajjiniinis mari'anneerra. Bajeta mootummaa ramadu keessa harka 80 ol meeshaalee wal'aansaa fi qorichaaf akka olus dubbatan. Kana booda hooggansa seektarichaa ilaalchise kan itti fufu kan hojjete uummata isaa qabbaneessu qofa taas jedhanii jiru. Kaan bu'aala abiraan siin sarara bichaa na nyaam ka paarlaamaa gaafa faraaramanaa siraa adii dabar kaara kan bichaa na manqate. Hooggansa ilaalchisee amma booda yoo wajjiniin hojjenne qofaa itti fufnam paarlaamaa wajjiniinis mari'annee walii mallatteessineerra. Kun hanga gadiitti gadi bu'a hunduu wal fakkaata. Biiroon eegumsa fayyaa Oromiyaa qaamolee seektaricha keessatti bara 2010 gahee guddaa ba'an beekamtii kenneera. Kanaan cinaatti mana sirreessaa keessatti miila isaa lama dhabee kan ba'ee fi ammas lammiin kee dhiiga dhabee miidhamuu hin qabu jechuun adda durummaa dhiiga arjoomuun fakkeenya kan ta'e obbo Kaffaalee Tafarraaf beekamtii kenneera. Biirichi. Akka sabaatti yaadnee tokko taanee akka sabaatti yaadnee jabaannee hawaasa keenya boru dhiigni ijoollee keenya akka dhangalaane waan nu ragee ijoollee keenya irra akka hin geenye ijoolleen keenya boquu walqabattee akka deemtu walirratti ololuu yookaan walloluu yookaan walirra qabsoo gaggeessu osoo hin taane tokkummaatiin dhaabannee ijoolleen keenya illee akka waan nu gannee fi carraa amma arganne kanatti carraa oliif gadi deemnee hojjechuu argannee jira. Carraa kanatti fayyadamnee akka hawaasaatti akka ijaaramnu dhaamsa dabarsa.